Nagaan qabaatiin isin bira taa'uu danda'a. Harka keessan harka isaa qabaatee harka isaanii qabaatee akka jedhaani nagaan siif haa ta'u jedhaani. Yesuus jiraataadha. Akkuma beekamu qanii har'aa kana sitti saatiin nun ga'u. Gabaabsinee Waaqayyoon waaqeffannaa. Irra deebi'een isiniin jedha nagaan Gooftaa hunduma keessaniif haa ta'u. Galati mana isaanii guutee Waaqayyoon gaafa faarfatan macaafa faarfannaa boqonnaa 46 lakkoofsa tokko irratti ijoolleen Qoraahee akka jedhanii faarfatu. Ni Waaqayyootti kooluu hin galla. Inni humna keenya. Inni rakkina keessatti gargaaraa ta'uunsaa beekameera. Kanaafis lafti yoo diddiiramte iyyuu tulloonni surgufamanii galaana walakkaa yoo buufaman iyyuu nu hin sodaannu. Gooftaan nu wajjin jira. Waaqni Yaaqoob da'oo keenya jedhan. Ganama kana Waaqayyo isa durii caalaa isa silaa caalaa nama caalchisee isatti maxxanu barbaada. Nama caalchisee isatti maxxanu. Yaada keessaniin Gooftaatti maxxanaa. Qalbii keessaniin Gooftaatti maxxanaa. Amantii keessaniin Gooftaatti maxxanaa. Ituma waaqeffattanii ituu lallabamuu ituu isiniif kadhatamuu ija keessan waan biyya lafaarraa kaasaatii namarraa kaasaatii Yesuus irra kaadhaa. Haleluuyaa. Gooftaamtii wangeela Yohaannis boqonnaa 15 irratti dubbateera. Anatti maxxanaa jiraadhaa jedhe. Ganama kana hundumaa caalaa isatti yoo maxxanne waan haaraa tokko fudhannee baana. Baga gammaddan. Mee dabalaati ameen jedha. Faarfannaa Waaqayyoon namni hundumtuu oolmaa isaa foolame yaadachaa Yesuusin faarfatu. Akkamitti nan irraanfadha oolmaa baay'ee na biraa qabda wajjiniin baanee lafa onaa naas ta'eera kan kee boqonnaa. Akkamitti nan irraanfadha oolmaa baay'ee na biraa qabda wajjiniin baanee lafa onaa naaf ta'eera kan kee boqonnaa. Akkamitti nan irraanfadha oolmaa baay'ee na biraa qabda wajjiniin baanee lafa onaa naaf ta'eera kan kee boqonnaa. Akkamitti nan irraanfadha oolmaa baay'ee na biraa qabda wajjiniin baanee lafa onaa naaf ta'eera. Warri Gooftaa irratti boqottanii akkamitti nan irraanfadha oolmaa baay'ee na biraa qabda wajjiniin baanee lafa onaa naaf ta'eera. Oolmaa baay'ee hin daagatamne na biraa qabda utuuti baakoonaan baannee naaf eenyuun na gadda. Dachee margi irratti hin biqille gogaa waadamaa inna tachool na kaafte summaaf irraanfatamaa. Kanaaf garaan koo na raafamaa. Harka keessan bal'isaati. Akkamitti nan irraanfadha oolmaa baay'ee na biraa qabda wajjiniin baanee lafa onaa naaf ta'eera. Akkamittiin nan irraanfadha oolmaa baay'ee na biraa qabda wajjiniin baanee lafa onaa naaf ta'eera. Abeet abeet akkamittiin nan irraanfadha oolmaa baay'ee. Ganama kana yaadadhaa galateeffadha wajjiniin baanee lafa onaa. Oolmaa baay'ee hin daagatamne na biraa qabda utuuti baakoonaan baannee naaf eenyuun na gadda. Dachee margi irratti hin biqille gogaa waadamaa inna tachool na kaafte summaaf irraanfatamaa. Kanaaf garaan koo na raafamaa. Haleluuyaa. Ija koo duraa jira seenaat hojjette an abdii koo daachaasee gadi naa jette. Si duwwaatu argatee qixan quuqame
harka keetiin waallante iddoo miidhame sinirraanfadhu michuu gola dukkana keessi koo araara keef tarreessa seenaa sinirraanfadhu michuu gola dukkana keessi koo araara keef tarreessa seenaa inirraanfadhu mani samiilana na keessa qabda matiddoo olaana irriibana daawwate molmaan kee miliqeen darbuu man oole duuba kee oolu koof gooteetu hirmaannaa dhuunfaa fayyuu koofsiim sabam nangafaa oolu koof gooteetu hirmaannaa dhuunfaa fayyuu koofsiim sabam nangafaa hallelujah ademe gaaricha rakkina mogoleen alaafe yammuun bitintire bitaan mirga laalee gurmuu kenna baate atis natti hin dhiifne naaf gooteen si arge kunuunsa guddina utuun itti yaadini harkistee na fidde asiddoo ulfina harkistee na fidde asiddoo ulfina harkistee na fidde asiddoo ulfina ademe bitaan mirga laalee abet yammuun bitintire bitaan mirga laalee gurmuu kenna baate atis natti hin dhiifne naaf gooteen si argeem kunuunsa guddina utuun itti yaadini harkistee na fidde asiddoo ulfina lafan nufeen beeka utuun alaatiin yaadaan kan na qabde na guddisuuf jette gaaraaf dachaa buutee kan naatti dadhabde guyyaa wal'aala koo yeroo nanii xadhe abidda harkaan qabu fafana oolchite cabee karaatti hafee nama kolfaa ta'u nama gaagote abeet kallattii arfaniin natti baafte karaa guddisee koo Yesuus jedheemsi jajadha namni haalaan natti goorami haala laalee narraa gora guyyaa jabduu kootti na fure dadhabbii kootti nyaara guura gooftaa michuu gaafa rakkoo birmataa guyyaa rakkina iddoo homtuu naan hin beekne hiriyyee koo lafa onaa naafoo sitta'e mi harka keessan bal'isaati sinirraanfatu garaan koo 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 sinirraanfatu garaan abet gammadaa Yesuusitti lilleen keessan kanarraa dhagaamu Shalavagatoro jolofana nadia hallelujah Miixadhee waan gochamuun dhabee abbaa koo hiixatee sitarka koo qabeemi siif galataa malee waan hin kennuun dhabee miixadhee waan gochamuun dhabee abbaa koo hiixatee sitarka koo qabee siif galataa malee waan hin kennuun dhabee abeet miixadhee waan gocha eenyurra jira galati gooftaa
sitarka koo qabee siif galataa malee waan hin kennu nabee toleetu naa bareedeemi innaan abdiitti kutee wareegan baasuun qabaani galaanni keenya guutee toleetu naa bareedeemi innaan abdiitti kutee wareegan baasuun qabaan hallelujah hiixadhe waan gochamuun nabee abbaa koo hiixatee sitarka koo qabee siifilillee malee waan hin kennu nabee hiixadhe waan gochamuun nabee abbaa koo hiixatee sitarka koo qabee siif galataa malee waan hin kennu nabee toleetu naa bareed innaan abdiitti kutee wareegan baasuun qabaane galaanni keenya guutee toleetu naa bareedeemi innaan abdiitti kutee wareegan baasuun qabaan burqaan eebbaa dho'ee naaf gadhiifameera gajjedheen adeemuu inni na rakkisu narraa dhidhimeera hammam yoo dhiibame namni kakuun badu onsinan jiraadhe simmaltuun darbamne galata koo fudhu toleetu naa bareed innaan abdiitti kutee wareegan baasuun qabaane galaanni tolee naa bareedem toleetu naa bareedeme innaan abdiitti kutee wareegan baasuun hallelujah harka keessa walitti buusaati Yesuusi ilaalinlee keessan kan irra dhageessisa inname seekini yaalle wangeelaaf karaa dheeraa utuu deemaa jiru gaaf tokko Phaawulosi galaana irratti aduun itti dhi'ee halkan guutuu galaana irra deemee yeroo itti qorretti abidda qabsiifatee ituu abidda qaqqaammatu gaaf tokko gaafuma sana qoraan ammaariyaa abiddatti nannaan bofti qoraan keessaa bahee harka isaa hidde namoonni Phaawulosin naanna'anii jiran bofaan hiddameera yoom du'a jedhanii eegu Phaawulos garuu yerooma sana marzii bofaa fi bofa sana fuudhee abiddatti urgufeera hallelujah gassinnisu bara baay'ee si hordofaan ture amma sabdii kutadhee si biraan deebi'u wanta jedhu har'a urgufattee baata namni tokko dabalee amina jedhu beeka jedha urgufadheen baa jedha dabali fokkori urgufadheen baa jedhi waan si tulfaate waan si boochise bara dheeraaf waan si danqe yonna amantee har'uma urgufattee baata Walu taliti amane urgufadheeni haala rakkisa gadi jedheeni Yesuusin faarsa mee annan urgufadhe warri jettan ba'aa koo ofirraa dhabeen gala dhukkuba koo of keessaa dhabeen gala gaaffiin koo deebii argata hojiin abdummaan narraa ka'a balballi haaraan natti banama har'a galata baadheen mana kanaa ba'aa warri jettan urgufattee galta waaqayyo harka ol ka'ee kanatti amirkaneessu gadi jedhaatiin afaan faarfanna waaqayyoon levanda shalaga toro jolobedia urgufateeni haala rakkisa gadi jedheeni Yesuusin faarsa
cillaan fadheeni fideen galata yommuun si faarsu abdiin kollata cillaan fadheeni fideen galata yommuun si waamu abdiin kollata urgoo fadheeni haala rakkisa gadi jedheeni Yesuus si faarsa urgoo fadheeni haala rakkisa gadi jedheeni cillaan fadheeni fideen galata yommuun si waamu namni jaalala gooftaa jaalala kee qaba jaalala kee qaba jaalala kee qaba jaalala kee urguu fadheeni haala rakkisa gadi jedheeni Yesuus hin faarsa urguu fadheeni haala rakkisa gadi jedheeni Yesuus hin faarsa cillaan fadheeni fideen galata yommuun si waamu namni danda'e Yesuusiif gad jedhee ashubbisu irra deebiiti urguu fadheeni haala rakkisa gadi jedheeni Yesuus hin faarsa amen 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 cillaan fadheeni fideen galata yommuun si waamu namni abdii qabu jaalala kee qaba jaalala kee qaba jaalala kee waanuma jaalala kee qaba jaalala kee barritti mataa buufne hin darbe barri namaaf saganne hin darbe funaansi qarmii ganda hin darbe nyaachuun irbaata ganda hin faarsina warri barri sinii dhufe waanuma nurraa ifi murtiimba hin darbe barritti mataa buufne hin darbe barri namaaf gugufne funaansi qarmii ganda hin darbe nyaachuun irbaata ganda humaan nuffina baadhaa dhufe baadhaa ejjeta afaana koositu safara kallattii ati jetteerra na buura deemsa adda cinne kaanan deemu ayyama keen qabaam hin dorgafu balballaan ilaale hin banaama malee hin cufamu hin danda'am kan kee hin danda'am bakkaasa hin danda'ama hin danda'ama hin danda'ama raajuu abirat hin danda'ama hindandama naketti errege karoora ko ija keetiin ilaale mul'ata ko inni natti ulfaate dadhabama raakinoosin ilaamatina hindandama sani hindandama Hallelujah. Kan eenyutu danda'ama? Kan eenyu danda'ama? Wanti baay'ee sitti ulfaate wanti humna gooftaa gararraa ta'u hin jiru. Har'a misiraachoon sitti hima. Wanti sitti ulfaate Yesuusiif hin danda'ama. Hin danda'ama jedhaa dabalaati. Eenyutu shubbisa Yesuusiif? Warriinaan isin irraa hiikame. Himee fitu kansa dhaloota tannaama hamma lubbuun jirutti
Garuma sanima hime fitu kansa aloda tanama hamalu bunjiruti garuma sanima ardira samira akisa hindiru gokuma tirare hindiru akisa tirare akisa kutemila kanafate tirare Alota tanama hamalu pundiruta karuma sanima adirra amirka biya dogara gara akisa tirare dari amatinane tirare indiruka tirare Adesi tuko ofe balle sebiya Wajari lali sifo Dini ko ibe Salbina janna irraga biti Adesi tuko ofe Wajari lali sifo Dini ko ibe Ido harsati nagaye Salbina janna andi Ulfinni nargate Ulfinni nargate Inne gudda Yesus ibsa Cintama gudda Yesus ibsa Nora koftan isin haa ebbisu galata waaqayyoodhaaf laadhaa. Isti amiin balu. Ish arifannee yeroo dhuga baatii dhageenyu ta'a. Sila akkas jedheen ture. Nanagaa waan anaase dhukkubsataan an kadhadha jedheen addaan kutee nagaama faarfannaatti darbe waa'ee sagantaa mana kanaa fudhadhaa malee nagaama mee nan fudhadha maleedha fudhachuu isinii wayyaameen akkas ta'e isaa innaan ganaa mataadhaa jabdu akka Yesuus jedhee ta'a. إيش كنت لكن نقول سبواك أيو قدان سنجالة قدا غلطوما مقان غفتا يسوع كريستوس كان بفمي هاتاو غفتانا غلطي فتو واك أيو أولولاك أبدو jiraataadha inni abbaa barabaraati waaqa jiraataadha dhugaa an dubbate arraawwatu hamma dubbates hanga'u waaqayyo guddaadha waaqayyo guddaadha waaqayyo guddaadha waaqayyo guddaadha kun hin ibsu waaqayyo guddaadha jechi namaa hin ibsu waaqayyo guddaadha faarfannaan hin ibsu waaqayyo guddaadha guddaadha waaqayyo kana fuulduratti Gizee walitti qabamnu fannoo isaa jalatti waaqayyoo sodaadhaan gad of deebisuudhaan argamuu waaqayyoo keessa ta'uudhaan sodaadhaan hollachuudhaan saba waaqayyoo waaqeffadhaa akkuma waaqeffannu waaqayyoo kan barbaadu al tokko elelleedhaan cabcabaadhaan galateeffadhaa ishee waan naa ta'eetu jira kanaaf hangooftaa galateeffadhaa sidhaabadhe waa tokkotu jira immoo waa tokko dhugaasinii baa argamuu waaqayyooti irrattan dhugaasinii baa calqaba yeroo bakkee kana qubatu qabeessan kun ona hurufni kunis ona humtuu hin jiru obboleettiin tokko amma jidduu keenya jirti
asitti amma arginaa nan baay'ee humna guddaa godhadheen gooftaa galateeffadhe waaqayyoos immoo na sodaadhe maal inni hoo jettan isheen baay'ee cimsiteeti ortodoksiidha misaa ishee hinoo ammaas jirti kommee warqiyyee yaal tokko gooftaan Yesuus Kiristoos kan eebbifame haa ta'u waa'ee buleetti kiyyaa gooftaan galateeffadha. Maalinni seetane gannaa hin soomti nahasee hin soomti minaashii bishaashii fidattee na bira godhatti na bira gooti maaloo yaa waaqayyoo nama karaarraa dabe kana nama akkanatti odoo sitti dhuftee hammamaa cimtu odoo si argattee hammamaa jabaattu hin jedha isheetti hin dubbadhu bishaashii irratti minaashii irratti dhiiga Yesuus foon gooftaa jedheen kadhadhee fi lafa kaa dhuftee nyaatti wajjumaan nyaanna anis ishiin eegaa kobaashii sila jirtuufu waajjira keessa iddooni kanaafuu gooftaan koo Yesuus guyyaa qabaa gaaf tokko waa'eedhuma gooftaatti kaaseetti kaafnanii mee naannoo keenyaa naan jette sinifan gabaabsaa naannoo keenyaa tokko dhufee ari'anii naan jette ammas immoo tokko dhufee maal ta'e tokko hin dhufe ture hin ari'anii naan jette amma tokko immoo dhufe erga inni dhufe biddeen masoo birra nuu bulee naan jette gooftaa naa aha isheen okay yeroo sana gooftaa qabdu isheen in qabdu xoomii gannaa ta'u filsataa ta'u waan ta'e xoomtat dhuftee sa'aatii 9 na biratti nyaata na achumaan akkas jettee natti himte kanaan kan ka'een immoo kadhadhe gizoon ani kadhadhu roon kadhadhu warra admaa battanaa yoo duraa hanna dhufan kino waan ta'e bittinsuudhaan luka isaanitti waan ta'e kophee godhatanii hidhatanii iddoo arfur jiru nan lakkaa'ee jara kana maalinniin jedhe asin dhufne yani nan lakkaa'ee nan arge yaa waaqayyo eegumsa kee baay'atee fi bakka kun hin badu hin jedhe kadhachuu kootti fufe nan dhufesi nan arge ona kuni humtuu hin jiru amma achumaan waaqayyo qaxalee naan jedhe qaxalee kutattuu bara durii bara dheeraa hanasitti dubbadhe sun nama kana dibata korra godhe jedhe amma waa sadiitti raawwatiin naan eegan jira isa immoo gaafa dhumeen dhugaa ba'a waaqayyo akkas naan jedhe edammoo nan dhufa jedheen kadhadhe ijoolleen jiru as keessa boruun deemnan jedheen hojjaa duraas qaxarannee hafnee boruun deema bakka deemeen achitti waaqeffadha jedheen gizeen kadhadhee roon rafu bishaan akka maqasiititti galaanni guddaan akkanatti dalga galee jira bishaan akkana argan beeku eeden gannat keessa jira laata eechaa dhufe bishaan akkanaa jedhee gizeenani gooftaa gaafadhu argamu waaqayyootti shakkuwan amma kadhadhee gizeen rafu laga guddaan arge kun maalinni gooftaa maalinni kuni jennaan akkanatti ol jedhee yaa sabni kuni jedhe oonaa ajajame jedhe oonaa ajajame oo kara koo fuulli isaa kara kootti deebi'e kanarraa dhugu jedhe didan garuu jedhe ibiddi nyaatanaan jedhe waaqayyo dhugaa waaqayyo sodaadha sammuudhaan hiikamuu bichaa miti furmaata bichaa miti nuti ganaa Yerusaalem biyya harkine jenne biyya ijjin argine sani ganaa gallee malaaktota faanaa faarfanna akkuma faarfattan akkuma jiraadha gooftadha baqa wanna biraa miti jiraachuudha gooftadha qabeenyi yaada dhufa dhabni immoo yaada bada anuma dhugaa mootummaa koo barbaada hunduu siniif dabalama jedhe sagalee waaqayyoo kan kanarraa wanni itti daballu wanni itti hir'ifnu homtuu hin jiru mootummaa waaqayyoo barbaaduudhaan hunduu fayyinnis jireenyis hunduu hin dabalama kanaaf iyyuu gooftaa koo caf godhaan naa galateeffadhaa saba waaqayyoo waaqayyo addana jira gooftaan Yesuus dhugaan sinin jedha addana jira inni hidhaa dhiiku addana jira asii soobaatanis faanaa jira mana keessanis faanaa jira ana naa jiraateen arge ana na gargaareen arge anna beeku jiru na barbaadee na argatee achi keechaa na baafatee nama godhee na dhaabee umtuu na jaalatee miti umtuu na fedhatee miti umtuu na faanaa ta'ee miti inni tsiyoon gubbaa jiru inni du'ee du'a moo'ee ka'e na faanaa sila jiru jiraatan koo na jiraachiseen jiraadha anuma dhuga hoomaan taatan namni sin jibbu hoomaan taatan waldeenyi sin jibbitu hoomaan taatan haalli sin jibbu hoomaan taatan humtuu hoomaa hin ta'u kanaafuu gooftaadhaa bitamaan jedhaan gooftaadhaa gad jedha yeroo jecha dhugaa billaan nun nyaatin billaan nun argatin
Billaan Waaqayyoo nuun argatiin. Jaalalli Waaqayyoo araarri Waaqayyoo sammuu keenyaaf laphee keenya yaada yaannu nu haa bitu. Ameen. Nas sodaadhiyaan. Nas sodaadhiyaan. Dhugaa nas sodaadhiyaan. Kanaafuu gooftaa koo naa galateeffadhaa eebbifamaa. Waa'ee isheetus Kot. Na beekta turte yeroo sana? Hin beeku. Maal akkamitti barakachuu isaa barte? Akkasumatti ortodoksii keessas ta'ee baay'ee nan sodaadhaa, baay'ee nan kadhadhaa, baay'ee waaqaaf nan jalbeeffadhaa. Akkuma haati kiyya jedhan sodaan Waaqayyoo akkasumatti na keessa jira. Isarraa ka'ee yoon ilaalu akkasumatti wanti ta'e natti mul'ate, inni tokko hoggaa deeme, inni tokko asitti hafuun natti mul'ate. Asumaan ani akkuma isaan jedhan ortodoksii dhiisii asan seenee baay'een isaanii na beeku. Zeenaa laaluun jaaladha. Uummata kiyyaa dhugatu baatii xiqqoo ishii daddabarsuudhaaf zeenaa kana TV ogtoon daddabarsee otoo laalaa jiru chaanaaliin in dhufa. Maashinii tuni muuxee baartuun jedheen dabarse. Gaafan dabarsu dhugaadha. Didee dhufe ammas didee dhufnaanii Beetel TV kan jedhutu dhufe. Qo'imee nan laalaa jedheeti nan bane. Garaacha na dhukkuba, giffiitii nan qaba, sukkaarallee qabdeedhaan. Mindaakoo gimmaasha mana yaalatti fixa. Firri naan beeku isa dhugaadha. Waaqa tokkichatu na arga. Halkan immoo bishaan joogii abbaa leetira lamaatti, haayilaandii abbaa leetira lamaatti kanatti niqadheen coggaarraa waan naguuf dhugaan bula. Halkan hoggaan ka'ee bishaan dhugeef. Ifameera. Humni siif dabalameera. Galateeffadhaa Waaqayyoodhaan eebbifamaa noora gooftaan isin eebbisu. Harka Lukaasash. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin maatii keessan fageenya irra jiran waameeraan. Ulfina Waaqayyoo arganii haa dhufan ameen. Ulfina jedhame. Maa jettan? Isin eebbisu Waaqayyo. Ishi maal ture? Ani mana hakimii dhaqee qidaamee mana hakimiitti naa xaafanii harki kee aacitu jedhanii achumaan chaayinaa isa dakaa bu'ee harki kee maal haa ta'u? Aacitu jedhan. Amma na nagaa nadhii ta'e achumaan harki kee aacitu ciisii algaa innaan hin ciisanii maqaa Yesuusitiin harki koo sin citu jedheen qidaamee akkas naan jedhan sanbata dideen dhufee asitti dhufee zayitii naa kennanii zayitii sana fudhadhee galee zayitii sana dibee nan dhuge gittin godheen dhugee akkuma aannaniitti dhugee hoggaan jedhan mastaaxamaa naaf hidhin jedhan mucayyoodhaan bishaan sana mastaaxamaaf jala hoggaan kaa'u raammooti xinnoo galan na garaa koo keessaa yaa hoggaa garaa koo keessaa eessa kee keessa garaa koo keessaa eessaan si ba'a afaanin na bahee harki koo ammanumaan naa dhoo'e yaa Waaqayyo galanni si haa ga'u yaa Yesuusin jedhe. Ere kibiri gabbaan. Harkolkas galgala kana utuu raftu mul'ata guddaa argi. Mul'ata guddaa argaa. Ana miti gooftaa gara ishee dhaqe. Eshi. Achiin bakka mucaa kana nan da'ee mucaan kun kan keessanii jennaan qoy maqaa natutti baasaa naan jettan. Ishi jennaan mucaan kee Museedha naan jettan. Ishi ameen jedheen bakka mucaan kana fudhadhaa jedheen mucaa kana mareen carqidhaan mareen sinitti kenna. Ishi kunoo. Ani immoo fudhadhee Waaqayyotti kenneera. Ani dursa sin Waaqayyoon galateeffachuun barbaada. Galateeffadhaa. Kaleessa maal ture? Kaleessa ana qoonqoo koo na dhukkuba ture guyyaa asuma deddeebi'aan ture otoo na dhukkubu naaf kadhatu garuu na dhiisuu hin dandeenye naaf kadhatu garuu inuma na dhukkuba garuu kaleessa na waamanii kootu qoonqoon keessin dhiisne guyyaa 5 sii kadhadheeti naan jedhan
anis ishee dheetina ennaan dhufu naaf kadhatanii kaleessa naaf kadhatanii eegas ani fayyaa kootiin naaf Yoom dhuftee dhugaa baatan jedhe? boru dhuftee dhugaa baatanaan jedhanii anis kinoo dhuftee dhugaa baheera naa galateeffadha. Isti warri kaleessa argitan ishee harka ol kaasaa ishee waan dubbadha. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin dhuga baatii fudhadhaa kottaa. Ishee. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Fattacheersi ishee. Torbanarraa kan wajjin hojjennu wajjinis dhufnee turre. Zayitii dibataa karattanii shedhaaf laattan. Furannee galleeti. Gaafa roobee galgala fayyaadhuma haasofnee hojii keenya xumurannee rafnee. Ganama gaafa musii sa'aatii 11 akkasin ta'a. Anis ishiinis wallaalle. Wallaalle. Waan nu tuqees hin beeknu maayoo nu lama qofadha kan mana keessa rafu waan ta'eef. Lama keessan tuuf wallaalee? Ishee. Karaa hojii galla jennee gaafa kaanu ishiinis im jettee na laaltan im jedhan ishii laal. Maal taatee yoon jedheeni maali dhanni koof hin beeku naan jetti maalanis dhanni koof nan beeku maal taateen jedhaan. Achiin baqqaan of dhadhabeera yattee isheen of gallakkiste gaafa isheen of gallakkistu waan qaban nu beeknu ibsayyuu yoo qabannuuf hin beeknu waan tokko yoo jechuudha mana keessatti namni nu argu hin jiru barri karaa banan nu beeknu waan ta'eef wanni tokko hin beeknu. Achiin maaloo zayitii gaafa sanbataa finnee dhufne sana jira miti bakkee kam geesse nu laadhuun jedheen. Achiin isheen nu laattee isheen dhuddeenis nan dibadhe. Gaafa dibadhu siruma saayyuu bakka isheen of dhadhabdeet of gadhiistee taa'een ija keessa ishee ilaala. Isheen dhuddeet hin dibattee ishee gad deebisiise. Ishee gad deebisiise. Hin baasee? Achiin ani sofan beekee zayiticha dibannaa wanti ta'e akkuma jira miti baawwee namarraa deemu. Sammuu kooti kaasee hanga miila kootitti wanti ta'e bukkeedhuma korraa deeme. Ishee gad deebisiisee karaa bobbaa ishiitis immoo anaan marii akka bofatu ciccitemee na keessaa beergan zayiticha dhugee naan jette kana waaqayyoon nu galateeffadha. Warri amantanii dhuftan waan isin rakkise awwaaltanii galtu. Isheenis immoo har'a silaa wajjiniin dhufnaa turree hojiidhaaf haftee torban dhufu dhugaa bahuu dandeessi. Wal bartaan kaa ergasii? Inni lammaffaan immoo anatu karaa biyyaa galuudhaaf akka okoo biraa ka'e. Achis zayitii dibataa mana keenya jira biyya galuudhaaf uffata qayyaradheen zayitii harkatti hin baadhu. Sisteriin koo maa baatta silaa biyyan deemattee miti isaati sitti sokkee deeminaan jette. Wanti ta'e fudhu deeminaan jedhaan nan dibadhu deeminaan jette. Lakkii fudhees nan deema dibadhees nan deeman jedheen. Dibadhu naan jedha keessa kooti dibadheen deema baqqaadheen zayiticha dibadhee fudhadhees nan deeme karaa biyyaa jechuudha. Gaafan deemu waan isaa akka namatti galateeffachuun barbaada malee dubbachuun barbaada. Galateeffadhaa bish. Ciao. Baga si oolche waaqayyo. Mee waan isaa jedha akkasumatti hin galateeffadha. Shifattana. Okay, waaqayyo galatoomu shifatte maal ture? Torbee irraa bishaan naa kennitanii turtani. Eeyyuu arge gaafas. Meesti warri gaafas argitan. Nan waame. Haayilaandii maalan godhe? Naaf kennitan. Rakkisaan koo maal ta'eera? Qabameera jedhii. Ameen ameen. Hin amantu? Qabameera. Ishi maaltu ta'e reesii galte? Asii sanbata galeen hojjaa duraa. Galgala isaa sa'aatii tokkoon. Sarratanyaan kiyya motora lamaaf sharaa 200 mana jalaa fudhatee ba'e. Motoraaf sharaa fudhatee deemaa jira. Isa booddee horee. Isa booda kiiloomeetira. Hin badee moo qabame? Hin qabame. Ciao. Harka ol kaasaash. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin eebba keessan jalloon hin nyaatani. Hin nyaatani maqaa Yesuusiin. Hin nyaatani maqaa Yesuusiin. Osoo mana waaqayyoo keessa deddeebitu hin nyaatani. Noori gooftaan bara keef jireenya kee eebbisu ammayyuu itti fufa. Ciao. Duraan dursa waaqayyoo haa galateeffannu isa nuti seeraan nu ga'e. Kibira gabbaala Yesuus. Mee saba waaqayyoo ol jennee garbicha waaqayyoo kana haa eebbifnu. Gizee eebbiftan immoo harka keessan akkanatti ammaaraatoo eebbisaa. Si'a sadii eebbisaa. Dabalaa. Amen. Sina eebbisu. Isinis bara keessanaa jireenya keessanaa eebbisu. Ani waan dhugaa bahuu barbaadu. Moobaayilii kana yeroo duraa moobaayilii tokko dhugaa baheen ture. Amma immoo moobaayilii kana haadha manaa kiyya faana binneeti. Bakka moobaayilii kana qabachuun barbaaduun jedheen. Waan guddaan naaf ta'a malee waan xiqqaa naaf hin ta'uun jedheen.
ishii dhokseetan dibata asii fudhannee gallee jira dibeetan yaa waaqayyoo mana namaatti waan haaraa kan hojjettu mana kiyyattis waan haaraa hojjedhuun jedheen moobaayiliin kun na harkaa kukkuftee caccabdee kun shimmoon dhangalaate hayi dhangala'uun kee waan gaarii fiduudhaaf hin jedheeni torban lamaan har'aa achan taa'aa namni waaqayyoo fiiganii dhufanii dibataan banameera naan jedhan moobaayilii 10,000 obboleettiitti naa olti bittee naa laattee isaan galateeffachuu barbaadee isa kana shanyaateetta shanyaeera ameen tokko kakka jedha maali amma kana dhuga hin qabnu immoo hamiin jedha hin barbaadda hin amantu maqaa Yesuusiin waan guddaa harka kee galcheeraan galcheera maqaa Yesuusiin usha kana manu garaan keessa waan hawwe qabamoon qabu narkaa fuudha waa'ee moobaayilii mijan maqaa gooftaa Yesuusiin yeroo gabaabaa keessatti humna dhiiga hoolichaati harka keessatti galcheera galcheera maqaa Yesuusiin waaqayyo isin eebbisu ani waan ani isiniif dhaamuu barbaadu saba waaqayyoo afurri qulqulluu mana keessan qofaa jiraatu dhugaa waaqayyoo isiniin jedha afurri qulqulluu mana keessan jira taanaan waan hundumtuu guutee mana keessan jira kanaafuu waaqayyoo isin haa eebbisu eebbifamaayee thank you Lord gooftaan si haa eebbisu sagalee waaqayyoo Ishi galanni waaqayyoo fata'u ishi nama way kadhadhaa fi mee al tokko akka waaqayyo nutti dubbatuuf waaqayyoon kadhanna waaqayyoodhaan akka waaqayyo nutti dubbatu nutti dubbadhu jenna waaqayyoodhaan ammasitti macaafa Saamu'eel isa duraa gidduudhaan isa boodee dhukkubsaan nan kadhadhaa achi as baatanii harka isin irra kaa'ee waaqayyoon nan kadhadhaa boqonnaa tokko lakkoofsa 3 naa baasa maatiin 3 irraa kaafne garuu kan irratti taasau boqonnaa 2dha ammasitti garuu waaqayyoon natti dubbadhu jenne maatiin nu godhachiisa Waaqayyo guyyaa har'aa sagalee isaatiin jireenya keenya irratti waan haaraa akka hojjetuuf mee waaqayyoon kadhadhaa sagalee keenyatti dubbadhu hundumti keenya waan dursinee lafa kanatti argamneef waaqayyo beeka isa waaqayyo irraa barbaannu dudubbachuun keenya immoo fedhii qabaachuu keenya of kennuu keenya argisiisa mee waaqayyoon kadhadhaa har'a gaaffiin koo deebii argatu har'a sagalee keetiin seenaan koo haareeffamu mee waaqayyoon kadhadhaa Hallelujah. Shaslala sagalee guddaadhaan waaqayyoon natti dubbata jedha sagalee kan ergan dubbadhee booddee ariifadheen iddoo sadiitti qoodee waaqayyoon isinii kadhadhaa dhukkubsaan nan kadhadhaa namoota kallattii garaagaraatiin eebbi keessan qaban nan kadhadhaa fageenya irraa kan dhuftan nan kadhadhaa isti of qopheessaa maatii dubbisi. Elqaanaan waggaa waggaatti waaqayyo gooftaa maccaatiif sagaduudhaaf aarsaas dhiyeessuudhaaf mandara isaatii gara Shiilootti ol hin ba'aa ture. Shiiloon kun iddootti Hoofnii fi Fiiniyaas ilmaan Eelii lamaan luboota ta'anii waaqayyoof hojjechaa turanidha. Elqaanaan yeroo aarsaa qalmaa dhiyeessu hundumaatti haadha manaa isaa Piniinaa fi ilmaan isheetiif intaloota isheetiifis foon dhiyaatu sana irraa qooda isaaniin kennaaf ture. Waaqayyo akka Hannaan dhala hin godhanne yoo godhe iyyuu Elqaanaan sababii ishee jaallatuuf gaa ishee harka lama hin kennaaf ture. Waaqayyo akka Hannaan dhala hin godhanne waan godheef Piniinaan masaanuun ishee aarsuuf tuttuqxee hin duchiifti. Bakka galanni waaqayyoof haa ta'u. Namni kuni haadha manaa lamaadha kan qabu Piniinaaf Haannaadha.
Haannaani dhalan qabdu masaanuun ishee dhala qabdi. Sababii dhalan qabnee fi Waaqayyo garuu akka Haannaani hin godhanneef dhalan godhanneef gadameessa na cufe. Waan tokko isinitti himu cufee isin boossise banee isin kofalchiisa. Kun amiin jedhama. Mee hamman boo'e jedha. Nan kolfa jedha. Haleluuyaa. Dhaamsan sii qaba. Dhimmi kee kakuun kee maaliif ture beektaa? Eebba guddaa guuree dhufa. Sagalee guddaa waan guddaa naa guuree dhufa jedha. Sababii dhaba isheetiif masaanuun ishee yeroo hundumaan tuttutti. Waaqayyo garuu yoo eege gaaf tokko afaan Haannaa galataan bane. Hin galateeffattu. Namni amane tokko sagalee guddaadhaan nan galateeffadha jedhe. Ganama dubbadheeraan warri isin nyaatan akka nyaataman. Warri isin saaman akka saamaman. Kana jechuun saamamuun jira garuu inni saamame immoo hin gala. Isinii bagalu alkool kaasaa qaba. Namoota hedduudhaaf wanti umurii guutummaa jalaa bade har'a maqaa Yesuusiin hin galaaf. Har'a maqaa Yesuusiin sii gala. Mee naa gala jedha. Naaf gala jedha. Hin amantu harka keessan keessa Waaqayyo haa buusu. Yeroodhaaf afaan qabachuun jira. Yeroodhaaf utuun dhugin machooftu jedhamuun jira. Yeroodhaaf utuun machaa'in machooftu jedhamuun jira. Namni obsee Waaqayyoon eege garuu namni obsee Waaqayyoon eege garuu eebba walirraa cinnetu mana isaa seena. Yaa Waaqayyo jedha. Obseen si eega jedha. Mee warra eeguu barbaaddan ati kan sodaatin giggissaa dhufaa jira. Si dhufaa jira maqaa Yesuusiin. Nama cina keessanii qabaati. Guyyaati hamma dhokatte mul'attu jiranii. Ittima. Na dhossaa yoo jette yoo dhiin dhokachuu hin dandeessu dhiin. Isheen dhala qabdu dhala baattee deemti. Isheen gadameessi goge bu'aa deemti. Gaaf tokko yeroo eege Yesuus. Hin amantu. Wanti yeroo eege gara kee dhufu. Hin ariifatin. Ariifattee iddoo kee gad hin dhiisin. Gaafati dukkanaa'eera naa dhumeera jettu Yesuus katab jedhee gara gaaffii kee dhufa. Argeera bara koottan. Argeera jaalala Waaqayyo. Ameen. Hundumtuu narraa gorraani. Akka har'aa kana miti. Hin beektu. Hundumtuu narraa gorraani. Akka har'aa kana miti. Hin amantu. Mana namaa jala deemaa naftu. Kadhachaa naftu. Gaaf tokko humna maqaa Yesuus liqeessuu jalqabdaati. Gaaf tokko nama baay'eedhaaf eebbataadhaati. Mee sagalee guddaadhaan nan ta'a jedha. Ameen. Haannaani madaa garaa isheetii qabdi. Gaaf tokko lubichi akkana jedheen dubartittii machooftuu kun isheen madaa qabdi. Hin dubbattu, hin haasoftu. Fayyaa keessanii
Ya nama keessatti boo'aa jireemtu. Guyyaa tokko Waaqayyo imimmaan keetiif deebii ta'a. Mee barriin haasa'u jira jedhame. Nama si biraa tuqi. Nana haasa'anii. Ati immoo teessee na ilaaltanii. Ofirraa baasaa gaama. Ana si ilaalaa gaa dafii amantiidha gaa dubbisu. Amma tokko tokko jedha gaa dhugumaa jedha. Amma yoo nama iskee dhugumaa maaliin manaa kana dhuguma. Fayyaa keessanii. Akkeenyuufuu miti. Silaa yoonaa bade. Gobosii wayita jira gaar. Akkeenyuufuu miti. Biyya lafaatu beeka na wajji waan baay'ee dabarsite. Ana nama deegaa siin jaalla waan jookoo caccabsite. Akka eenyuufuu miti akka keefaan jiraadhe dhugaadha. Silaa yoonaa du'e iddoon awwaala kooyyuu onaadha. Koy. Waa dhagayeera. Karaa dheeddutuun ta'in karaan beekamne eebbidoo isirra ba'a. Yoona tabbee kee armee kee fira abdachaa jirta miti ol waaqarra jira eebbi kee. Hamma dhokatte mul'atta maqaa Yesuusi. Mee nam mul'ata jedha. Dhokachuu booddee mul'achuu jira. Maalan jedha? Akkeenyuufuu miti akka keefaan jira. Silaa. Bara tokkoon sababii faaziriin koo as jiruuf nan haasa'a inni beeka ta'eef. Kadhata wayiin gale. Ilaa kana isinirraa qabu Waaqayyo. Mee sirraa qabu dii. Olola safaraa sirra. Jedhame. Itta qabu jene sirraa qabu. Akkasuma ta'e ani hafuura qulqulluudhaan guutamee ulfinni Waaqayyoo naan mul'ateen qe'ee keenya gale waggaa 13 booddee. Gaafan galu dhufeera gurbichini duuriyyeen jedhan. An duuriyyee miti. Fayyaa keessan. Jedhame akkas shirshir jedha shirshir na godhana waan isaan beekona. Hundumtuu narraa gorraani. Akka gudii kooti inni duriyyee. Gaddaa anoo du'a siinoo. Harka olkaasii baatti. Ergaasii qaba. Hamma dhokatte mul'atta. Sagalee guddaa qaba jedha. Ya nama sichi naman ta'uu kan koo raawwateera. Dudduubatti hafeera. Suba Waaqayyoo maqaa kee jijjiira. Amalli Waaqayyoo warra gataman kaasa. Kun amala Waaqayyooti. Mee akkasitti nafu jedhaa baaqaachu. Ameen. Achumaan amala koo hin beekan saba ta'eefi mana galees Waaqayyoon nan kakkadhadhaa. Hindi haree kannaa jedha. Maal ta'e sammuu isaati irraa bu'eedhan. Narraa hin buune narra bu'e malee. Maal beena duuriyyee warra isaatii gamsiisu miti jedhu. Isa booddee baraa wayiin kadhata deeme. Gaafa achitti kadhadhu abbaan koo beekaddoon itti kadhadhu dhufee na ilaalaa. Maal asii goota nan kadhadha jedheen itti dhiiseen. Ilaala gaa sirriitti nama si biraatiin gaafa sitti gadhiifameedhi. Zim jedhima baaddodhi. Hin baqanin jedhaani. Itti dabalaneedhi. Hin deemin ishii. Ishii? Waan itti qabne sitti laxxafu miti. Itti naqaa jedhi. Ammas hin fidu miti. Dabalaa jedhi. Baaddu. Dhufanii sirraa kaasu. Kun beekamaadha baqa mala Waaqayyooti. Ilaa dhugaa Waaqa jiraata harka gassi qabeetu dhufee eebbaasiidha. Isaantu dhufee cibcabaa gara kee dhufu amiin jedhi. Isaantu waa'ee kee labsaa amiin jedhi.
Yeroo baay'ee maaliif milkoomnu baachuu hin dandeenyu. Hin dandeenyu. Kana bakka rakkina keenya hin baanu. Yeroodhaaf immoo baadhu. Gaafa inni irra tuulan jedhaa jedhiin ciisiyyuu. Ameen. Achi deebitee na ajjeestee Waaqayyo akka na goote hin jedhina. Mee arraba koo irra taa'e sana qoruu Waaqayyo irraa galagalcheera. Hamma yeroon ga'utti. Hin ta'u hamma yeroon ga'utti. Oduunis gadhiifamee nama boossisa. Gaafa yeroon ga'e balbala cufamaa bana. Maqaa Yesuusiin yeroon isinii ga'eera. Yeroon isinii ga'eera. Mee yeroon naaf ga'eera jedha. Nuu ga'eera maqaa Yesuusiin bira. Isinirraa qabu arraba. Achumaan akka jedhan. Mucaan isaanii dhagaa gidduutti nama qalaa jira. Harmeen koo gaafa isa kan taalattu ameen. Hin kadhatti mooshen isa kadhatu dhageessee gaafateetti. Haliluuyaa amiin amiin jetti fakkaatu. Inu taati mormeen koo abbee koos baay'ee nu taatu malee inni yoo taaleera torban kana amiin jedha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Isa booddee gammaddeetti kaaseen maali machuudhaatti beektu mucaan koo kadhachaa jennaan dhagaa sirriitti warra mul'atan qabne immoo sirraa kaasu. Warra mul'atan qabne sirraa kaasu. Kan akka wangeeliin lallabamne barbaadu warra mul'atan qabne wakka mul'atan qabaan. Mee warra mul'atan qabdan galagalcheera Waaqayyo waan siin mormu. Maazariin injilbeenfatteedhaan harka ol kaasaa jedhan jira warri tokko ol kaanii. Isa dhagaa gidduu ta'e ciise. Eessa gidduu ciise? Haaloo Waaqayyo isaan eebbisu. Amma dhagaa gidduu ciisaa. Jedhame. Kanaafan zariin qabu isin. Isa dhagaa gidduu ciisee nama qaluudhaaf achi ta'u. Qabeenya barbaachuudhaaf dhufe kana nurraa galagalcheedhu. Mul'ata qabdu. Olkaasa waanuma mul'ata qabne mana kee keessaa Waaqayyo gad baasu. Ati immoo nama mul'ataati ameen. Ni ulfaata jechi. Kana booddee jaartiin aartee manatti galte boosse jedhame. Dabaa jira ta'u. Jedhame. Kanuma bakka booddee jira. Jaartiin nan dhufe mucaa koo naan jette nan salphisiniitii manumatti soomennaan gamna irraa hedhin jedhe. Ani waa argaan jira ka. Hundumtuu narraa gorraanii. Ameen. Kana booddee mul'atan argeen. Waaqayyo akkas naan jedhe. Kan al tokko nyaata naa fidu abbaa kooti naa fidee gala soo ta'eef. Bor waan biyya kana rakkisan galagalcha naan jedhe. Yeroo bor ga'uu jiru warri jal'oonni qabeenya walitti qabatanii diigiiti gubiiti faazeriin dhufee wayi ta'eera naan jedhe. Ganaa ta'an jedhe. Inni immoo maal na shakkaa? Egaa jiraaf hin haasaa. Sababii guyyaa guutuu 12 soomuu fi gurbaan kuni biddeen kana sa'aatii 6tti nyaatamoo hindi isa kan jedhu shakka. 12 naa fida 12 soomii hiikaan. Nyaata nyaadu naa fidee iddoo hojii isaa hin deemne lakkaa taa'ee na ilaala waan godhu. Baga teesse yuutii gaafas amiin jedha. 12 booddee wayyoo dhuguma soomtaa hinaan jedhe. Nama guddaa nama sibiraatiin dhugumaan soomali. Hin jalqabe Waaqayyo biyya sanatti mandara sana keessaa hojii jallinaa diiguu jalqabe. Humna kadhataa immoo siif halaatu Waaqayyo. Dhalooti oduudhaan biyya mandara jijjiiran, ollaa jijjiiran, waldaa jijjiiran hin jiranii namoonni kadhata qaban garuu waa jijjiiru. Maaliif beektu Haannaani yeroo sanatti Waaqayyoodhaa wajjin walitti dhufeenya qabdi. Waaqayyoodhaa wajjin guungumti. Mucaan adoowatte akkasin jettu madaa garaa koo of keessatti meeqa jira midhaan
Guungumuu jedhame. Harka ol kaasi. Guungumuun sirra darbaara. Akkas ta'ee ani hin turre sagantaa akka itti deemuun dhabe. Maaliif seetan? Yoon asiin dhufe ilaa gurbaa si duuriyyee jedhu dhiisifadheen gala. Dhokatanii mul'achuun jiraamin jedha. Waaqayyo bara isaa eebbisu namni tokko luba mana Waaqayyoodha. Akkas naan jedhe. Ka'i naan jedhe. Waaqayyo iddoo jirutti sitti dubbatu. Dhokachaa deemta miti hin mul'ata naan jedhe. Harka ol kaasi. Waaqayyo si mul'isa. Mee Waaqayyo na mul'isa jedha. Annan deeme waggoota hedduu booddee namoonni baay'een dhufanii sagantaa kana hirmaatanii na dhagaa sirriitti. Afaanni kana jedhan dhaggeeffadhaa. Erga Waaqayyo seenaa koo jijjiiree anis eebbaaf ta'eefi isa dura harmee koo gadi ba'eedhaniin ayi mucaa keessanii Waaqayyo akkas gochaa jira miti manatti yaa'u harka fuuchaa dhufu. Nama si biraa harkaan qabsi. Du'a rakkisaa keetiin eegin jedhiin. Ulfina kee argu jedhiin. Ina amantu? Mee al tokkitti miilaan dhaabadhaa. Ganaa dubbii Waaqayyo ganaa isinitti dubbadha. Harka ol kaasa. Waaqayyo akkas naan jedha. Dargaggoota 18 nan mul'isa naan jedheera. Chee! Nan mul'isa naan jedheera. Warri kun hin mul'atu. Warri kun hin mul'atu. Harka ol kaafadhaa. Ibiddatu citee ijoollee kanarra bu'a. Hin kufu isa booddee. Tokko kan faarfannaadhaan mul'atu. Kan lallabaan mul'atu. Ameen. Ameen. Amma dhamdaanii hin dhaabbatanii maatii isaanii gidduudha ijoollota gad deebi'oo jedhamanii jiru. Sin mul'isa naan jedhe Waaqayyo. Oluma kaafadhaa harka. Tokko citee irra bu'aa ibiddatu. Danda'anii hin dhaabbatan warri kun xalayyaatitti kennama. Naa gargaara inuma kukkufu. Qabaasin humna guddaati irra bu'a. Ciisu. Hin mul'atu warri kun nan mul'isa naan jedhe Waaqayyo. Nan mul'isa naan jedhe Waaqayyo. Nan mul'isa naan jedhe Waaqayyo. Naa qabaasin. Maatii isaanii gidduudhaan nan mul'isa naan jedhe Waaqayyo. Nan mul'isa naan jedhe Waaqayyo. Nan mul'isa qaba. Nan mul'isa naan jedhe Waaqayyo. Ciif. Nan mul'isa qabeenyaan nan mul'isa. Nama mul'atu jira. Ilaa nama mul'atu jira. Nama mul'atu jira. Naa qabaasin. Hin mul'atu naan jedhe Waaqayyo. Hin mul'atu naan jedhe Waaqayyo. Nan mul'isa ijoollota kana. Nan mul'isa naan jedhe Waaqayyo. Ilaa gidduu kana. Ilaa mul'atu. Ilaa hin mul'atu. Ijoollonni kun hin mul'atu. Nan mul'isa naan jedhe Waaqayyo. Akka kaleessaan ta'u. Nan mul'isa naan jedhe Waaqayyo. Nan mul'isa naan jedhe Waaqayyo. Yeroo mul'achuuti qabaasi. Yeroo qaba. Yeroo mul'achuuti. Nan mul'isa naan jedhe Waaqayyo. Nan mul'isa naan jedhe Waaqayyo. Ikoonomiidhaan nan mul'isa. Jireenyaan nan mul'isa naan jedhe Waaqayyo. Galateeffadhaa Waaqayyoodhaan galateeffadhaa. Nooraa bakka. Sagalee guddaadhaan hamman dhokadhe mul'ata jedha. Ijoolloti kun yeroo gabaabaatti dhugaa ba'u Waaqayyo nan mul'isa naan jedheera. Mee Waaqayyo na mul'isa jedha. Maskee mul'ata. Inaaf ijaan argina. Iti ishaan mul'an. Noora. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Ilaa akka jedhame yeroo jechi baay'atus obseen Waaqayyoon eega jedha. Eeg. Mee nan eega jedha. Gaaf tokko gaa. Ameen. Boqonnaa lama naa baastamaati. Boorsiin gaafa dhufe. Dhabduutu gaa achi as fide. Namni gubatee ba'e immoo rakkisaadha. Maalan jedhe? Rakkisaadha bakka. Gaafa waan namaa ta'u nunnos warra beente kana immoo gannuun qabu fillafiitii takka nu godha. Kan koo akkas kan keessan hin beekon. Ameen. Waaqayyo gaaf tokko afaan Haannaa galataan eege.
Maaksanyoon tiborii utuu hin gahin. Arraba kee keessaa wanti galateeffachiisu mana kee haa dhufu. Hin beekan Waaqayyo akkas naan jedha. Namoota baay'eetu na galateeffata naan jedheera. Maqaa kaleessaa jechi kaleessaa sirraa ga'ee yerooti galateeffattu sii ta'e. Mee nan galateeffadha jedha. Haannaadhaa barri dhufe. Mucaan dhalatu immoo mucaa simbiloo miti. Mucaa mul'ata qabuudha. Nama si biraatiin maaliif ture beektaadhi? Eebba furdaa baatee dhufanii. Kana booddee jedhiin. Hafuurri guungummii sirraa cabeerani. Eebba xiqqoo moo guddaa barbaaddu? Mee maal barbaaddu? Hin barbaadda? Banameera maqaa Yesuusiin. Banameera! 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 Namni tokko akkas ta'a. As ilaala. Asiin naqa hin dida. Achiin naqa hin dida. Gaa'ilan qabadda jedha. Gaa'ilicha qabatee hin ta'u. Asan naqa hin dida. Achiin cufaa. Asiin cufaa. Fallisaa maalodha? Nan fudhattuuyi. Nan kaastuuyi lafa kanarraa sin kaasu. Nama si biraatiin sin kaasu jedhi. Waaqayyo raba keessana jijjiiru. Amalli Waaqayyo immoo gaafati bullooftee bakka kan koo fixeera raawwadheera jettu. Kaataaf dukkana baay'ee dudduuba ifa guddaa jira. Nama si biraatiin gaafati cuftee galtutti dhufanii. Pheexroosaan ikkoo kiyyoo isaanii miiccatanii waa'ee qurxummii gaafa dhaban gooftaan kataaf jedhe. Dubbii isaa dubbatee booddee isa booddee jechumaanii kiyyoo keessan darbaddaa jennaan barsiisa eeda halkan guutuu itti dadhabne waan tokko iyyuu qabachuu hin dandeenye jennaan amma darbaddaa jennaan ergati jettee darbadda. Ergati jettee dhaame nan darbadda jedha. Hinna bunan argadda jedha. Maqaa Yesuusiin waa qabaddaa. Waan kaleessa ofii isaaniitiin fooniin dadhabanii gaaf tokko Yesuus gidduu gale. Ilaa Waaqayyo waa eewtaman. Wanta bara baay'ee yaaltee dadhabde humna maqaa Yesuusiin samoora kana keessa harka kee galu. Harka kee galu. Inta ingala eewu bagan. Anaaf hin naafa ta'u. Isiniif isa ta'u. Harka gaggootu. Oluma kaastu. Nama Waaqayyo yeroo gabaabaatti harka isaa keessa waa buusu jira. Ija keessan jaambattu. Namoota kana milikkita ta'a. Harka isaanii tollata. Oluma kaawwadhaa ija keessan jaabbadha. Zim jedhaa. Zim jedhaa. Zim jedhaa. Zim jedhaa zim. Harka tollatam. Laakuun fudhateera inni. Inni hollata laakuun. Eeyyee. Eeyyee. Eeyyee laakuun fudhadhu. Inni hollata. Bakka. Eeyyee. Harkuma isaanii irra bu'a. Eeyyee. Eeyyee. Atis dhufeeraan keessa. Galeera harka kee. Dibata naaf jedhi. Eeyyee hin hollata. Ilaa qabachaa jiru la. Hin qabatu. Hin qabatu hin hollata. Hin hollata. Hin hollata. Hin argitu. Hin hollata harka isaaniitu. Harkuma isaaniitu hollata. Qabachaa jiru. Ilaa qabachaa jira laa kun gidduu kana. Qabachaa jirti laa obboleetti kun. Qabachaa jirti. Ilaa qabachaa jira. Ilaa inni hollata. Inni hollata. Inni hollata kunoo namoota kana harka isaa keessa galaa. Ilaalaa rakkina qabu. Harka isaa keessa galam. Inni hollata. Inni hollata. Inni hollata. Ilaa kunoo. Ilaa. Ilaa kunoo. Seexanni kan qabe gadhiisaa jira. Seexanni kan qabe gadhiisaa jira. Ilaa kunoo. Qabaddaa. Ilaa. Namoota. Eeyyee. Eeyyee. Seexanni kan qabe. Seexanni kan qabe gadhiisaa jira. Seexanni kan qabe gadhiisaa jira. Harka isaa keessa galaa jira. Ilaa ibidda Waaqayyo. Ilaa ibidda Waaqayyo. Ilaa ibidda Waaqayyo. Ilaa ibidda Waaqayyo. Ilaa seexanni kan qabe gadhiisaa jira. Gadhiisaa jira. Gadhiisaa jira. Gadhiisaa jira harka isaa irratti.
hojjetamee harka isaanii qaban ila harka waaqayyo ila humna waaqayyo hinuma iyyuu baay'een isaanii hin iyyuu seexanni kan qabe gadhiisaa jira baasa seexanni kan qabe gadhiisaa jira seexanni kan qabe harka isaanii keessa galaa jira qabi harka isaanii keessa galaa jira harka isaanii keessa galaa jira humna waaqayyo humna maqaa Yesuus fidi harka ishee keessa galaa fidi sas man fura baarsa man bacura Akan gudane. Kisah ini kisah, ini kisah. Toko. Kalau dia pada awak yura. Ini kisah. Sekali yura. Daf. Afro jauh. Isa kan mo harka sakit sakawan tiennya gola. Wah harka sakit santau. Nak kabar lah yori yang mereka itu. Sekali aku dah ini kisah baik. Davi. Urgu bilang. Kasih apa? Urgu. Diam. Megan sih betul. Aizo. Kot. Aku fishing gak kalau. Narkar mah. Sirka Malta. Narkar ada Zimjeri. Zimjeri sirka ada. Kisir rumah. Akabiti kata. Abang kenu bisnis membeku. Makanya ada dugaan jirang waran nanti rufu. Cafa itu. Mana ayu kam nasa kajo boleh sa ko anggawa to kakoma. Amin jera. Alkol kasih. Ini sisa musuh berada bera. Kau goftan ni kiko dam. Sini. Dume salalte infit inumnake. Gafa siadatu biftu yosibatu. Gatite napa kurman. Undung tu dah ragorani. Gobozi. Istihal lalu ya jera. Kasih lah bang, Fidi, kaya lah bang, hey, kaya lah bang. Harga sih kan? Ya? Man, ilala. Cogarra she nyaate fiteera. Garaa she guba marzi nyaate jirti. Akka she wanti qabatte irkan teenya godha. Isa booddee jireenya si balleessu. Iyyi keessa bayi. Tokko! Isa dhumaa gara biddaa! Hee wala dirqama Yesuus. Galateeffadhaa gooftaa. Isheen hin guddattu mee guddattu isheen. Kootuma nama guddisuu miti hojiin keenya kottu. Hin guddattu? Maaliif? Guddattu jilba ishee qabne. Mul'ata ishee qabne. Kadhannaa mul'ata ishee qabne harka ishee hunda qabne bakka guddattu. Isheen immoo nama guddaan ta'a jetti. Hin guddattu. Hin taatu isheen hin taatu. Way. Maaloo mee faarfannaan. Hin taatu isheen bakka guddattu. Na ilaali. Kootu. Na ilaali maqaan isaa bombeera. Bani. Ija ishee bani. As ilaali. Na ilaali. Nama guddaa akkamitti si ilaalu? As ilaali.
Infaarfatti. Infaarfattu shin. Inguddattu. Inguddattu shin. Eeyyoo taman. Sagalee guddaadhaan nan guddadha jedha. Jedhaas namayyuu. Jedhaasin. Jedhaasin. Jedha ammayyuu. Jedha haa gubatu. Jedha haa gubatu. Jedha haa gubatu. Jedha haa gubatu. Bidaachas. Kottuun guddatti ishee. Mamman guddatti moo guddatti? Wayyoo! Guddatti bakka na galakkisa. Tokko. ክብር ይገባል ለኢየሱስ አሜን። harka ol kaasi waasni kadhadhu wayyaa keessan irra bidda waaqayyo gaa'eera. Eessaa dhufte? Ginciidha? Faarfannaan beektaa? Akka eenyuufuu miti akka kifaan jiraate dhugaadha. Silaayona badeedona waan kutuunadha. Akka eenyuufuu miti akka kifaan jiraate dhugaadha. Silaayona badeedona waan kutuunadha. Abba! nama waaqayyo harka ol kaasa maqaa gooftaa yesuusin wanti haaraan siif haa ta'u. Achiiftu dhiisu raafi mul'ata argiti. Amma mul'ata argiti ishee. Sin jaalladha. Ani sin jaalladha. Baay'een si Guyyaan gaafa dhufe Haannaan arraba ishee galataan hiikkatti. Bara galataa siif haa ta'u. Guyyaa galataa siif haa ta'u. Dudduubarraa barsiisa guyyaa galataa siniif haa ta'u. Mana keessaniif guyyaa galataa. Wanti bara kana immoo mana keessanitti ijoollee keessanitti akeekamee ba'ee Waaqayyo waaqarraa karaa tambiseera. Karaa tambiseera. Karaa tambiseera. Karaa tambiseera. Karaa tambiseera. Galateeffadhaa Waaqayyoodhaan. Boqonnaa lama lakkoofsa tokko dubbisi maati. Yommuu saannaan kadhata ishee keessatti Waaqayyo ulfina waan anaa kenneef garaan koo isatti hin gammada. Sagalee guddaadhaan Waaqayyo waan na kabajeef jedha. Waaqayyo waan na kabajeef. Garaan koo Waaqayyotti gammada jedha. Garaan koo Waaqayyotti gammada. Eessaa dhufteeti? Kottu. Fiigi dabarsaa dabarsaa. Sin jaalladha. Ani sin jaalladha. Baay'een si jaalladha baay'ee baay'ee sin jaalladha. Fakkeenyaaf miti akka qofaan jiraadhe dhugaadha. Silaa yoonaa du'e iddoon awwaala kooyyuu onaadha. Biyya lafaat beekana wajji waan baay'ee. Hallelujah! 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 Ha? Torbee lamaan irra chaawa bakka. Akkam jirtu? Waaqayyo galataan afaan keessan saaqa. Hinga Waaqayyo mucaa. Qulqulluutu. Waaqayyo malee abbuluufi. Badduuqa maal taate? Karaa guddaa deemtanaan jedha Waaqayyo. Maal baattee deemta?
Borsaa baadhee karaa guddaa deemuun argaa. Daandiin kun baay'ee qallaadha. Qallaadha. Abbaan manaa komoo bakka hin taane dhaabbata. Waaqayyo sin dabarsaa karaa guddaa keessa naan jedhe. Karaa guddaa maal si godha? Sin keessa. Yoom argite? Amma maraftee moo? Ciao. Galateeffadhaa Waaqayyoodhaan. Mee warri waa arguu barbaaddan amma raftanii. Yoo achi bultanuu haaf galateeffadhaa Waaqayyoodhaan. Inni waan na gargaareef ani diinota koo irratti of hin jaja. Inni waan na gargaareef ani diinota koo irratti maalan ta'a of hin jaja. Of jaja. Kan of jaju gooftaan of ajaju. Gaaf tokko barriinaa dhufe barri siiba dhufu. Inni waan na gargaareef gola keessan taa'atu hin taane filla fiitiin deema. Akkam jirtu? Waatu ta'a. Hamma dhokattee mul'atta. Gaafati mul'attu mooyi. Oo jedhi kaa. Inni siin mormaa ture ija keessi ilaalatu hin taane. Haannaan bara ulfoofte akkasitti shakka. Tarii wanta arrabni nama godhu jira mitiire. Beekaa safara keessa. Jechaa deemtidha. Warri tuttu godhu. Akka jedhaniif gooftaan si mul'isa. Namni Waaqayyoodhaan mul'ate immoo deebi'ee hin dhokatu. Maalan jedhe? Hin dhageenye. Namni eenyudhaan mul'ate? Bara nagaa isaan mul'attaa deebitee hin dhokatu maqaa Yesuus. Mee isaan mul'attee hin dhokaddu jedha. Diinota koo irratti maalan godha? Of hin jaja. Yaa Waaqayyo qulqulluun akka keetii tokko illee hin jiru. Faarsaa jalqabde jaartii. Qulqulluun akka keetii tokko illee hin jiru. Si malees kan biraan hin jiru. Akka Waaqayyo keenyaas kattaa kan namaaf ta'u hin jiru. Fayyaa keessanii mee akka jedha hundumti keessan akka Waaqayyo kootii kattaa kan naaf ta'u hin jiru jedha. Waaqayyo gaafa sii godhu si haasofsiisa. Of tuulummaa keessan hin baay'isinaa. Of jajuunis afaan keessan keessaa hin bayin. Waaqayyo gooftichi beekaadha. Hojii namoota hundumaas miijanarra kaa'ee in ilaala. Waaqayyo gooftichi maaloodha? Beekaadha. Iddaan warra jajjaboo hin caba. Warri dadhaboonni garuu humna isaan jabeessuu hin hidhatu. Harka ol kaasi. Laafeera salphadheera qaareera kan jette. Waaqayyo har'a humna isaatiin safara salphinaati si baasa. Achitti kakuu keessi raawwata. Humna maqaa Yesuusiin ameen. Kun dubbii sagalee Waaqayyooti. Egaa warri quufoo turan buddeenatti of gurguraniiru. Warri beela'aa turan garuu si'achi hin beela'an. Dubartiin isheen dhabduun ijoollee torba deesseetti. Haati ijoollee baay'ee garuu gaddarraa kan ka'e laabboofteetti. Waaqayyo in ajjeesa in jiraachisas. In ajjeesas sagalee guddaadhaan dhimmi koo harka Waaqayyo jira jedha. Mitiire harka namaan jiru. Harka eenyu jira? Waaqayyoon ajjeesas in jiraachisas. Gara iddoo lafa jalaatti gad hin buusa. Achi keessaas ol hin baasa. Waaqayyo nama hin deeksa hin badhaasa. Inni nama gadi hin deebisa olis hin qaba. Inni hiyyeessota awwaara keessaa hin kaasa. Warra dadhaboos tuullaa kosii keessaa ol hin kaasa. Harka keessan ol kaastu na duukaa akka jettu ija keessan jaanfattu. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosii jedha. Safaran salphadhee ture. Humni Waaqayyo na baaseera. Amma harka wal qabattu gaa. Nan kadhadha. Hin beekon. Waaqayyo namoota baay'ee seenaa isaanii jijjiira. Hafuuratti naan jedhe Waaqayyo. Hafuuratti naan jedhe Waaqayyo. Namoota iddoon isinitti jijjiiramutu jira. Bara koon akkasitti fixaa kan jette. Hin fixu siin jedha Waaqayyo. Wayyoo imimmaaniin
eebba maatii koo futuun hin ta'in hin darbaa jette hin taatu maqaa Yesuusiin. Taatee dabarta malee eebbatu hin ta'in hin darbitu. Kadhanna. Waaqayyoon sodaadhaa Waaqayyo hojjeta. Namoota harki Waaqayyoo tuqu jira. Embariyaa dukkanni koo ni ba'a diinni koo siin kufa Yesuus cal jedhame tokko faarfannaa kana faarfattu keessa deemeen kadhadha. Please of gargaaraa Waaqayyotu namoota hedduu imimmaan irraa qaba. Of qopheessaa maatiin hin faarfata. Dukkanni koo ni fa'a diinni koo siin kufa Yesus kon dhufa. Embariyaa dukkanni koo ni fa'a diinni koo siin kufa Yesus kon dhufa. Dukkanni koo ni fa'a diinni koo siin kufa Yesus kon dhufa. Dukkanni koo ni fa'a diinni koo siin kufa Yesus kon dhufa. Dukkanni koo ni fa'a diinni koo siin kufa Yesus kon dhufa. Dukkanni koo ni fa'a diinni koo siin kufa Yesus kon dhufa. Dukkanni koo ni fa'a diinni koo siin kufa Yesus kon dhufa. Dukkanni koo ni fa'a diinni koo siin kufa Yesus kon dhufa. Dukkanni koo ni fa'a diinni koo siin kufa Yesus kon dhufa. Dukkanni koo ni fa'a diinni koo siin kufa Yesus kon dhufa. Dukkanni koo ni fa'a diinni koo siin kufa Yesus kon dhufa. Dukkanni koo ni fa'a diinni koo siin kufa Yesus kon dhufa. Dukkanni koo ni fa'a diinni koo siin kufa Yesus kon dhufa. Dukkanni koo ni fa'a diinni koo siin kufa Yesus kon dhufa. Dukkanni koo ni fa'a diinni koo siin kufa Yesus kon dhufa.
dukkanni koo ni faa inni koo siin kufaa Yesus kon dhufaa dukkanni koo ni faa inni koo siin kufaa Yesus kon dhufaa dukkanni koo ni faa inni koo siin kufaa Yesus kon dhufaa dukkanni koo ni faa inni koo siin kufaa Yesus kon dhufaa dukkanni koo ni faa inni koo siin kufaa Yesus kon dhufaa Embari'a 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 dukkanni koo ni faa inni koo siin kufaa Yesus kon dhufaa dukkanni koo ni faa inni koo siin kufaa Yesus kon dhufaa Embari'a Embari'a si bari'a no bari'a si bari'a si bari'a dukkanni kee ni faa inni kees ni kufaa Yesus kon dhufaa dukkanni koo ni faa inni koo siin kufaa Yesus kon Embari'a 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 dukkanni koo ni faa inni koo siin kufaa Yesus kon dhufaa dukkanni koo ni faa inni koo siin kufaa Yesus kon dhufaa Embari'a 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 dukkanni koo ni faa inni koo siin kufaa dukkanni koo ni faa dukkanni koo ni faa inni koo siin kufaa Yesus Embari'a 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 si bari'a si bari'a si bari'a na bari'a dukkanni koo ni faa inni koo siin kufaa Yesus kon dhufaa Embari'a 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 dukkanni koo ni faa inni koo siin kufaa Yesus kon dhufaa dukkanni koo ni faa inni koo siin kufaa Yesus kon dhufaa Embari'a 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 dukkanni koo ni faa inni koo siin kufaa Yesus kon dhufaa dukkanni koo ni faa Yesus kon dhufaa dukkanni koo ni faa inni koo siin kufaa Yesus kon dhufaa Embari'a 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 dukkanni koo ni faa inni koo siin kufaa Yesus kon dhufaa Bari'a yeroo jettu isa dhi'ee bari'u miti kan guyyaa sitti dukkanaa'ee jira namootiin amma sin tuqe dhuga baatiidhaan lafa dhuftu narraa banameera jedha ol taala narraa banameera jedha Gooftaan dubbii kana galcheera
diina kootti dalga galeera gooftaan dubbii galagalcheera diina kootti dalga galeera gooftaan dubbii galagalcheera diina kootti dalga galeera haareseera seenaa kotolcheera kaalee kan diina karoora bakka diinaa isaan nabsiiseera. Marco Jura. Marco Jura. Namarat. Nora. Ya? Namaracha. Ya? Namaracha. Ibe mari rakese. Namaracha. Ibe mari. Ibe mari. Kan mate marachan. Kisesa di jigesa. Toko. Esa numa. Yan mata gooftaa Yesuus Kiristoos keessa deemi gara bitaatti. Waka wakota makanke ololeya Billari mujashi jala kunne razi jala nyanne razi jala nyanne shimo mari mari nyanne mujashi jala nyanne billa kavanne nyanne abura budati nyanne ra amammo mati yuwalittire naguno nyacha jirra mayuguno tina mine nyana Garaji ke satnya asumatti desa sarakta yanne tachmatti jalanya ergama buda kancarati ergama buda Kancarada. Kancarani waranama. Kancarani jira lakka. Kancarada. Inamati janne tajit jala nyanne kullashi galchine nyanne ra jala nyanne la nyanne amammo galana rajira galana nyanna mujashi galana nyanna amammo billage nyakaranne ra amammo galana rajira nyachuraf galana rajira Koi amma inu nyachuraf galana nyanna amammo galana rajira Aburi to kichuma aburi kichuma amammo galana nyanna yenne diga amammo kopone ra kaida yu ala pinchire bine se kesar kankane ga bisine bamne tarka banne balbala yi chumne tonsine biya bamne dala yi markatnyan bochimne bo agara demti Alkol kasa umurii guutuu bu'aa kan deemtan har'a waaqayyo mimmaasii irraa qaba. Hafuuruma kamiin iyyuu kan ta'e kan rakkattan waaqayyo mimmaasii irraa qaba. Yeroon kee dhumeera yuusii mucaa ishee gaddisi deemi. Haamuu jedhii keessaa ba'i. Eeyyoo. Nadagai. Yuusii keessaa ba'i mucaa ishee gaddisi. Milikitaan. Obboleettii hangafatte. Akkam jirtu? Akka fidaachoo fidi. Dhaame. Waan tokko odeessini yuusii keessaa ba'i. Waan tokko odeessini yuusii keessaa ba'i. Yuusii keessaa ba'i. Yuusii keessaa ba'i. Yuusii keessaa ba'i. Tokko. Lama. Isanuma! Godhate kwa Yesuus. Waaqa waaqota maqaan kee ololihaa jedhu. Maqaan kee ololihaa jedhu gooftaa gooftota maqaan kee ololihaa jedhu. Maqaan kee ololihaa jedhu maqaan kee ololihaa jedhu maqaan kee ololihaa jedhu maqaan kee ololihaa jedhu gaara galaata irratti maqaan kee ololihaa jedhu gaara siyooni irratti maqaan kee. Mucaan keeti beeyira ajjira fidi asin jiru. Fayyaadhaati. Nagaa keeti. Waa sitti moo? Hin barbaadda? Eessaa dhufteti?
warra ginti warra fira keenya Yesus ya bosa jireenya ko bashannansiisaa jireenya ko Yesus ya bosa jireenya ko bashannansiisaa jireenya ko ergati gaara koo taate maalirra yaaddoon ko ergati gaara koo taate maalirra yaaddoon ko ergati gaara koo taate maalirra yaaddoon ko ergati gaara koo taate guddina gara guddinaatti ulfina gara ulfinaatti guddina gara guddinaatti ulfina gara ulfinaatti karaa na buusee na biraa na fuu galmaan nagaa. Saati sambe kwano dimuna genya kanati ni doda bukan. Esa rufte. Achi gara magaalat bari gajalla. Yoom dhuftes? Masqalatti kan doda. Nyaata gahe? Ciniine harka ishee kana ciniinee sun seenee battee wal loluu akka jidduudhuun dhaabbadhe sana gubate. Aizosh qoy. Bishaan fidi. Nama cina keetii qabi. Waaqayyo si eegadi. Mee sagalee guddaadhaan waaqayyo hojiirra jira jedhu. Ala sin bultan kana booddee. Ishi? Ameen. Ishi? Ameen. Dhaqii daa'ima kana obaasi. Ameen. Ha? Ishi. Izira. Na ilaali. As. Ari maaloodha? Sanbata. Maaksanyo kottu natti. Wanti kun hin cabeera. Inni hojjetu wada booddee. Ishi? Sodaati. Nagaatti raftanii bultu. Ciao. Ishi. Isiniif kadhannaa. Isti lubbuu haaraan yoo jiraattan dafaachas kottaa. Lubbuu haaraan fiigichaan kottaa. Daddafa lubbuu haaraan. Namni tokkoyyuu hin bayinaa ganaa isinii kadhatamaa. Waaqayyooni. Haaraan dafaa kottaa. Har'an amanuu dhufe kan jettan fiigichaan kottaa daddafa. Teacher, kwa. Fidaa isaaniin mirsaan fidaa kottaa. Lubbuu haaraan dafaa kottaa har'an amanuu dhufe gooftaa Yesuus Kiristoosiin fayyisaa lubbuu koo godhachuudhaaf dhufeera kan jettan dafaa. Fayyina dhaga'een ture mee galateeffadhaa waaqayyoodhaan lubbuun du'a jala oolaadha. Maaloo galateeffadhaa waaqayyoodhaan waa'ee lubbuu du'a jala oolaa jiru galateeffadhaa. Haleluuyaa mee dhugaa. Gooftaadhaaf galata mee miilla keessanii dhaabbadhaa waa'ee lubbuu kanaatiif torfaniin fayyaa jiraniif galateeffadhaa waaqayyoodhaan ilillee galataa waaqayyoof laadhaa. Agalateeffamu waaqayyo agalateeffamu. Dora gooftaan sina eebbisu. Haleluuyaa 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 haleluuyaa. Hin bayinaa namni tokkoyyuu namni tokko akka hin baane barri gubbaarra. Iddoo kanaa jira fayyisaan akkanaa naan jennaan mani haadha manaa kiyya qabadde haadha manaa koo jennu. Jedhee riyaan kiyya. Eeyye. Sidiisa harakeen jedhanii? Sidiisa. Isha too? Harakeen sidiisa. Inni mana keessanii gaan beekon innan keenyaan dhiisisiisa. Jireenya
Fonkoti wanda barbaachisu hunduma guuttadhe lubbuu kootti yonnaan hir'ise maal waa'ee baase. Hin haasa'u mana raqeetti dhageessite. Alkol kaasame Yesuus koo. Kana waldaa Yesuus koo bagumaa silaayyoo namaal taate carraan koo na dibdee dibata ijaa baasu diina kootta boomtee laphee naasu ganda ishee galeera ergaan naasu si ol gaaddidduu ishee irraa kaafte hadheeffamuu kiyyaa sofii baatte. Kirikiriidhaan dhufteti. Warra jaldu. Eenyuun bira? Isaan bira yoo dhageessee jedhe. Namoota naan jedhe. Hin fayyitu isin. Fayyitanii Waaqayyo seenaa keessan jijjiira. Nan fayyisa naan jedheera Waaqayyo. Abbaa koo. Ayyaa oolanii maal ta'a? Toon akkanumatti qabamee toona jala. Qabamee tooti du'e. Horiin sadan sun. Ati eessaa dhufte? Wangeelli mana koo qallaanii aduun koo dhiiteen bariitee. As dhaggeeffadhaa fayyaa keessanii. Naqati du'aan irraa adda baate. Si facaase moo si facaase? Lafaa keenya tuqeetan lafaa keenya tuqe. Eeshi booda abidda maal goote? Achuma itti facaase. Abidda itti facaaste naan jedhe Waaqayyo. Maan arga seetan soo dhaabbadde isheedha abidda keetti fuulatti facaasuun arga. Lammee ittiin facaasin ishii. Maqaan isaanii eenyudha? Obbo Soorii jedhi. Obbo Soorii. Lammee abidda sitti facaasu jedhi. Lammee abidda sitti facaasu. Walaan bara. Jira rakkaa nama abidda facaasus amiin jedha.
Sharkal kaawwadhaa hundi keessan. Yeroo sana beekumsa keessan miti waan isaa isinitti himaa. Akkam jirtu sagantaa irraa Waaqayyo nu gargaareera menya. Harka Yesuus gooftaadha jedhame. Waan biraa miti. Waaqayyo ija keessa dhabaru. Akka ol kaasaash. Waan an jedhu ana duukaa jettu. Waan an jedhu dhagaa guddisaa jedha. Gooftaa Yesuus Kiristoos jedha. Har'aa jalqabee qulqulluu maqaa keetti amaneera. Si amanee sin kaadu. Biyya lafaa kaadeera. Hojii seexanaa kaadeera. Maqaa koo galmee jireenyaa irratti ati naa galmeessi. Waan naa galmeessiteef dhaaltu mootummaa kee waan na godhatteef ani sin galateeffadha. Egaa ani qophaa koo nadhabu na gargaartu mee lubbuu fayyuu kan gammaddan gammadaitu ish na gargaartu hundi keessan mataa keessan gadi qabadhaa lubbuu kanaaf kadhadhaa dhugaa Waaqayyo akka wajjin ta'u akka isaan biyya lafaatti hin deebine kadhadhaa. Yesus mana kol kalani naqati du'aan irraa adda baate harki keetu na wargeera giimii abidda raba kootti buuse Yesus mana kol galeera dukkana limixii mana kootii gadi baase ona korratti mul'atte waan sochoofte Erga gaafati maqaa koo harka keetiin katabde. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Bakka gammadaan ka. Kot mucaa kana gooftaan dhiqii gochuuf qo'a. Nailaari kot maqaan keenya eessa dhufu? Dhaggeeffatu deemtanii dhaggeeffatu.
Haara kiyyatti. Haara kiyyatti. Jiru. Amanatti na argita? Yoom natti? Lakki amananiiru amma sinuma tamansiisa. Lakki naqu. Natti amannatu? Naqu. Maaliif natti? Lakki. Duraan isa wanti amanee tanan niise. Argatti deebite? Innatti amannatu amma? Innatti amannatu qe'ee? Innaqu amma. Maaf innatu? Ergaan si ergaa natta? Aman si erga. Kootu gurba. Asilaan. Asilaan. Maqaan keenya jiru. Kana qabaddu ta'a. Agita. Kiliinii bee. Bee. Galakkeetti qabinaan. Nama cina keetii qabsi. Gooftaa wajjin wal barteedhiin. Eessuma dhaquu barbaaddaadhiin. Jedhiin. Waaqayyo isin eebbisu teacher kophaatti man dubbisa akkana qaba turani booddee noora abbaa koo baga nagaa. Harka keessa walitti reebaa gooftaa galateeffadhaa nooraas. Maraatummaatti gadhiisee rasaa eebbasaa dhaqa. Ishii galanni waaqayyoo haa ta'u. Mee ganamaa jalqabee isa nu gargaare gooftaa galateeffannaa. Waaqayyo